Halo. Aloo, assalaamu alaikum jaal, akkam nagaa? Waalaikum salaam, akkam nagaa fayyaa jirtu? Baay'ee jira, galata Waaqayyoo as kenne qabeenyi dhaabaati ga'e. Ee, ga'ee jira nagee. Ee, jaalmarroo wajjin illee wal qunnameen ture. Tole. Qabeenyi dhaabaa akka guyyaa 3 4 torban keessatti na bira ga'u godhaa yaada jamunatti eegee meeqaa si bira ga'e? Riyaala Su'uudii 301,000. Sharafa maallaqa Itoophiyaadhaatti miliyoona 4 ni ga'a. Miliyoona 3 fi ati gara miliyoona 4ti. Miliyoona 4 ni ga'a. Ana birallee gara 150,000 Suudii jira. Tole. Miseensonni keenya hundi nama tokko biratti mallee 40,000 Suudiin hafee jira. Tole. Torban keessa akka jaala qaqqabu ni goona. Yeroo maallaqnichi qaqqabe innillee dhaamsa hawaasaaf akka dabarsu sagalee ni waraabna. Gaarii. Haaluma kanaan itti fufa, maaddee fi miseensonni keenya hundi bakka jirtanii namoota jaarsanii qabsoon bakka itti isii dabarsee jirti, namoota hunda dadammaysaa WBO bira akka dhaabbatan godhaadha. Kana ibsaan boru osoo hin ta'in guyyaa borutti aanu akka na bira dhufu goortaa, galatoomii.